ظالمي إن الذين أنفسهم. توفاهم الملائكة warreen maleekaan isaan gattu jechuudha. ظالمي أنفسهم lubbuu isaanii miidhoo haala ta'anii warreen maleekaan isaan gattu immoo jee. قالوا إن الذين توفاهم الملائكة warreen maleekaan isaan gattu ظالمي أنفسهم lubbuun isaanii miidhoo haala ta'aniin jechuudha. بإقامة بدار الكفار ganda duuba gaa ibaadaan keessatti mijjooyneef keessa taa'uudhaan lubbuu isaanii miidhoo haala ta'anii warreen maleekaa ruuhii isaanii fuutu jee. قالوا قالوا duuba gaa jarri maleekaadhaa sunni jaaniin jee. فيم كنتم. فيم كنتم jechuun biyya tamitti taatan, eessatti taatan jechuudha. في أي بلد كنتم biyya kam keessa taatan, akkamitti ibaadaan dalagatin jaaniini jee. قالوا كنا. Yookaan hubattee فيم كنتم jechuun dhugaadha kanannaan في أي جماعة كنتم tuuta akkam keessa turtan, gaafa duniyaa jirtan tuuta akkam keessa turtan jaanii jechuudha. Lachuutu numa fassaranii hayyee. قالوا كنا. قالوا معتذرين jechuun uzrii himatoo haala ta'aniin duuba isaan ni jaan jee. كنا Bakka maleekaa مستضعفين. Ruuhii buutu sani ja'aniini كنا bar nuti ni taane مستضعفين في الأرض dachii keessa jaleena lakkaawamoo taane, biyya kana naan biyya ibaadaan keessatti nuu mijaa'uu didde sanirraa bahuu hin dandeenyu, dachii keessallee deemuu hin dandeenyuuti barbahuu dadhabnee tetteenyaa jaan jebboleen. Akkanaan naan dhugaadha مستضعفين في الأرض dachii keessa duuba gaa tuffatamoodha taane yookaan nama jaleena lakkaawamu taane, tanaatu ibaadaa nu dhoorke jaan jee. قالوا ألم Wanni تكن. Biyya akkana naan deemuu hin dandeenyu gar tokkolleedha, tanaatu ibaadaa nu dhoorke jaan. Kanaaf ibaadaa dhiifnee ofirraa gattee duma akkasumatti akkasitti teenyee duniyaa finnee jaaniin jechuun duniyaa tanarra finnee jaaniin. قالوا ألم تكن. قالوا jechuun dhugaadha jarreen maleekaadhaa karuu isaanii fuudhu sunni jaaniini. ألم تكن. ألم تكن jechuun san taanee jaaniin jee. أرض الله. أرض الله jechuun dachii rabbiin taanee jaaniin jee. واسعة. Si ammallee gartee duuba akka innaa واسعة bal'oon taanee. فتهاجروا فيها. فتهاجروا فيها jechuun kan isii keessa godaantan dachiin rabbii bal'oon taanee jaan jee. فأولئك. Yoo bootaa takkatti ibaadaan isinii mijaa'uu baatte, bakkatti ibaadaan isinii mijjooytu, bakkatti diin keessan geggeeffachuu dandeeysanitti godaantanii jaaniin jee. فأولئك. فأولئك jechuun orma sanii. مأواهم. مأواهم jechuun bootaan isaanii jechuun dhugaa gartee warra dandeeytiidhaan wajjiin gartee warra dandeeytii wajjiin saniituma gartee bakka malee ta'an, bakka ibaadaan itti mijjooyneef, bakka ibaadaan irraa itti dhoorkaman keessa tatta'an, yookaan biyya jama'aa gartee ibaadaa keessa irraa itti dhoorkaman keessa warra tatta'an san dandeeytii wajjiin biraa deemuu danda'umaa wajjiin kan keessa tatta'an. فأولئك orma san مأواهم bootaan isaanii jee. جهنم. جهنم jechuun jahannam jechuudha. Qaalii rabbii khallafuu odoo qaalii rabbii duuba gaa godhuu odoo danda'anii itti khallafanii gartee bootaan isaanii jahannami jee. وساءت. وساءت jechuun ibiddi sun duuba gaa hammaatte jee. مصيرا. Ji'a bootaatti deebi'an ta'uudhaatiin hammaatte, bootaatti galan ta'uudhaatiin jebbure. Amma gartee duuba gaa bakka takka tan sha'aayirri islaamaatti mul'achuu hin dandeenye, tan azaanirraa dhagahamuu hin dandeenye, kan salaannitti salaatamuu hin dandeenye, bakki sun gartee duuba gaa keessa taa'uun hin taatu, irraa godaanuu waajiba jechuudha. Hijiraan gartee duuba gaa irraa bahuun waajiba. Bakka akkasii taa'uun hin barbaachisu. Akkanaan naan hadiisa keessa maal jechuudha jira? من جامع المشرك وسكن معه فإنه مثله. من جامع المشرك jechuun namni mushrikaa wajjiin taa'e, namni mushrikaa walitti qabame, وسكن معه isaa wajjiin ka taa'e waliin maxxanee, فإنه مثله innilleen akkasuma, innilleen sanuma. Ibaadaa geggeeffachuu irratti waan hin danda'ini, yoo ibaadaa geggeeffachuu irratti danda'e humaatii miti. Atis gartee duba gaa ibaadaa teetitti jajjabaattee nama bootaa sana akka namni heddummaatee qabatu godhuudhaaf tattaaffii gootaa irraa godaanuun hin baqqoo jechuudha. Haa, yoo irraa godaante isaaniifuu bal'ifteemi. Laakiin yoo ibaadaan qabaanne maal gootaaf ree, maal namni sirraa laalate teetiifuu karaa badiidhaa deemu jira. Haa, yakkanaan naannu gaara gartee duba gaammallee hayyee. إلا المستضعفين. Illa almustadcafiina jechuun warreen jaleera lakkaawaman faa yoo taate malee jee. Min arrijaali. Min arrijaali jechuun dhiiraa fi jee. Wannisaa'i. Nisaa'i dhalaarraa warreen jaleera lakkaawaman yoo taate malee. Walwildaani. Walwildaani jechuun joolleerraa warreen jaleera lakkaawaman yoo taate malee jee. Laa yastatiicuuna. Laa yastatiicuuna jechuun isaan sun kan dandeenye jee. Hiilatan. Hiilatan jechuun mala bahinaa dhawachuu kan dandeenye jechuudha. Gamanaan baanaa asiin baanaa mala bahinaa dhawachuu kan dandeenye san yoo taate malee jee. Walaa yahtaduuna. Walaa yahtaduuna jechuun kan qaceelle san yoo taate malee immoo jee. Sabiilaa. Karaa bahinaa qaceeluu kan dandeenye san yoo taate malee karaa wallaalaaf jechuudha. Karaa bahaniin hin beekan. Ammallee gartee duba gaa malatti bahanillee gartee kan beeyne san yoo taate. Faulaa'ika. Naannu dhugaadha san kunoo gartee Rabbiin uzrii godhee ulaa'ika jechuun orma san jee. Faulaa'ika. Faulaa'ika jechuun orma san jee. Asallaahu. Asallaahu Rabbiin ni dhugoomsa jee. An ya'fuwa anhum. An ya'fuwa anhum isaanii birra dabruu balleessaa isaanii dilii isaanii isaanii birra dabruu ni dhugoomsa jee. Wakaana Allaahu. Warra dandeettii dhabaaf gartee duuba gaa tattaamu san duuba gaa ammallee Rabbiin ni dhugoomsa biyya san keessa biyya ibaadaan itti mijjooyneef keessa taa'uurraa duuba gaa ammallee san keessaa godaanuu dhabuudhaaf jecha gartee isaanii birra dabruu Rabbiin ni dhugoomsa jee. Wakaana Wakaana Allaahu. Allaahu jechuun Rabbiin ta'ee. Afuwwan. Afuwwan jechuun namaa birra dabraa ta'e immoo jee. Ghafuuraa. Namaa birra dabraa ta'e ghafuuraa araarama heddummaa taatee jebboleessoo ayyee. Waman yuhaajir fi sabiilillaahi. Waman yuhaajir jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee namni godaane jee. Fi sabiilillaahi. Fi sabiilillaahi jechuun karaa Rabbii keessa namni godaanu immoo jee. Yajid fil ardi. Yajid jechuun ni harka fil ardi achii keessa duuba gaani harka jee. Muraaqaman. Muraaqaman kathiiran jechuun bakka qubsumaa hedduun harka jechuudha inumaa ta duraanii irra bal'oo. Ganda isaanii bal'ina ganda isaanii keessatti hin harkatin sani harkata jechuun inumaa duniyaa dachii keessa deemna. Yajid jechuun ni harka fil ardi achii keessa ni harka muraaqaman kathiiran. Muktaa qubsumaa duuba gaammallee hedduudha harka jee. Wasaatan. Wasaatan fi rizqii jechuun bal'ina rizqiidhaati harka jechuudha. Bal'ina rizqii keessatti ammaas harka dadachii keessa jee. Waman yakhruj min Waman yakhruj beeytihi. jechuun namni ba'e min beeytihi mana isaarraa ka bahe jee. Muhaajiran. Godaanaa haala ta'een ilallaahi Ilallaahi wa rasuulihi. Gara rasuula isaa godaanaa haala ta'een duuba gaammallee namni bahe jee. Summa yudrikuhu Summa al-mawtu. yudrikuhul mawtu jechuun eeganaa bakkatti deemu odoo hin gahin summa yudrikuhul mawtu duuti duuba gaa ka isa dhaqqabe jee. Faqad waqa'a ajruhu. Naan isaa karaa deemuudha jiru duuba gaa duuti ka isa dhaqqabe. Faqad waqa'a jechuun dhugaa argame, ajruu jechuun sawaabni isaa argame jee. Ala Allaahi. Rabbi irratti duuba gaammallee sawaabni isaa argame jechuun agartee duuba gaammallee sawaaba nama godaanee bakka gahee harkate namni sun jechuudha niyaadhaan harkatee jechuu gaabbare. Haaya kan summa yudrikul mawtu fi athnaa'i xariiqi walakkaa karaadhaatti kan galtee duuba gaa duutee dhaqqabe jechuudha osoo inni bakka deemu gahe. Faqad waqaa duuba gaa argame ajruhu sawaabni isaa alallaahi Rabbi irratti argame akkuma nama duuba gaa bakmallee godaanee bakka gaheetti sawaaba qaba jebboleessu. Wakaana Allaahu. Wakaana Allaahu jechuun Rabbiin ta'e immoo. Ghafuuran. Ammallee Ghafuuran jechuun namaa baraaramaa ta'e jee. Rahiimaa. Rifannoota namaaf gartee heddummaa taate jechuudha hoggaa nama ganda fi gadhiise. Isaaf jecha ganda fi gadhiisee deemeef duuba gaa bal'ina duniyaadhaa kenne san jechuudha. Hoggaa san gartee duuba gaa mallee gaa mallee namaaf rifannoota heddummaa taate jechuudhaaf deema gaa hayyee. وإذا ضربتم. وإذا ضربتم jechuun isin yoggaa deemtan jee. في الأرض. Dachii keessa hoggaa deemtan jechuun dhugaa dhagartee hoggaa imaltuu baatan jee. فليس عليكم. فليس عليكم isin irratti waan taane jee. جناح. Junaahun diliin waa isin irratti hin taane jee. أن تقصروا من الصلاة. Jechuun min an taqsuruu fi an taqsuruu min as-salaati. Garii salaataa gabaabsuu keessatti diin waa isin irratti hin taane immoo jee. In khiftum. Akkanaan naan dhugaadha. In khiftum jechuun yoo sodaattan jee. An yaftinakum. An yaftinakum alladiina kafaruu jechuun warri kafre. Isinitti horiyee isin duuba gaafitunuu yoo sodaattan gartee duuba garii salaataa gabaabsuu keessa diliin waa isin irratti hin jiru immoo jee. Innal kaafiriina. Ammaan tana gartee baleessa aleekum junaahun diliin isin irratti hin taane jee daa diliitu hin jirre malee edaan qasraan kun gartee duuba gaammallee guutaniitiin safara keessatti salaata gartee duuba gaammallee kanaami. Salaata rubaa'iyyaadhaa safara keessattis afur gootee salaatuun edaa waa homaan qabu jechu silaa kan diliitu hin jirre malee edaa ruksaadha jechu kanna. Akkanaami akkana jechuu anneemi hadiisa keessatti gartee duba gaa furidati salaatu raka'ateyni raka'ateyni uqirra salaatu safar. Alal awwali salaanni safaraa gartee duba gaa raka'atuma sallamaan irratti haftee irra ida'uun hin ta'u. Salaanni safaraa raka'atuma lama waajibni raka'atuma lama kanaas irra ida'uun hin ta'u. Kan nama salaata afur gartee shan godheeti. Kana jechuun wannaami akki jennuun kana sitti kana jiru kuni faleysa aleykum junaahun an taqsuruu min as-salaati in khiftum yoo sodaan isin jira. Yoo sodaan hin jiraanne gabaabsuun hin ta'u jechuu baanaami. Saniifuu gartee duuba gaa kuni qasra sifa baana jechuun sifa salaata khaffafuu jechuun lamaanuma sanuu haffalleessitee sagadu. Qasra sifa baana jechuun aduwwiidhaan wal heltanii mire imaltuu baate aduwwiidhaan wal gartan. Hogguu san gartee duuba gaammallee salaatuma sanuu jarjarsitee sagaduu jechuudha. Bakka zikrii taraa lama jettu takka jettee. Jarjarsanii sagaduu san baana malee qasra al-adadii miti. Qasra al-adadii miti jechuudha. Sanii maaltu irra qajeelte? Faizat ma'anantum faaqiimu salaa jedha. Hoggaaniif nageer kattan. Salaata bareechaa sagadaa guutaa jechuudha gartee duba gaammallee haffalloomina sanirraa baasa. Salaata ulfaataa gabbataa sagadaa jechuudha. Haaya akkana jedhe. Innal Innal kaafiriina. kaafiriina jechuun bar kaafirtoonni jee. Kaanuu lakum. Wanni ni hoggaa sodaattan duuba gaa haffalleessaa sagadaa juuf innal kaafiriina bar kaafirtoonni. Kaanuu lakum. jechuun isiniif ni ta'anii jee. Aduwwan mubiinaa. Salaata zaahiraa ta'anii salaata keessan eeggatanii yeroo salaataa duuba gaa hoggaa isin salaataa dagattan lafatti isin qabuu barbaadanii jechuudha. Famiiluuna aleekum meylatan waahidatan jeen akkana jedhe. وإذا كنت فيهم. وإذا كنت فيهم jechuun yoggaa ati isaan keessa taatee jee. فأقمت لهم الصلاة. فأقمت لهم الصلاة salaata isaaniin salaattu jee. فلتقم Yogguu ati طائفة. keessa taatee salaata isaaniin salaattu faltaqum jechuun haa dhaabbattu xaa'ifatun. طائفة منهم. Gareen isaan irraa taate takka haa dhaabbattu jee. معك. Si wajjiin haa dhaabbattu kayfiyaa salaata khoofiidhaa si himuudhaa deemaa jee. وليأخذوا. Walyaakuduu warri si wajjiin ejjan saffii salaataatiif si wajjiin ejjan sun haa qabatanii jee. أسلحتهم. Waraana isaanii haa fudhatanii dhaabbatanii jee. فإذا سجدوا. Naan dhugaan agartee duma gaa aayanni maal jee wayzaa kun salaata khoofiitiin salaatuma khooffii kanaa wayzaa kunta fiihim yoggaa ati keessatti taate jee yoggaa rasuulli keessatti hin ta'inu akkatti dhaabbachuun hin ta'u jechuu jenna nama fuuma shartiin akkas. Haya kan naan dhugaan agartee duma gaa ammallee gaa mafuumni kun gartee duma gaa maaliin deeffama? Haya hadiisaan deeffama jechuu gartee duma gaa ammallee rasuulli maal jeen gartee duma gaa akka naan hayyee akkasiimi hayyee salaata qooffiidhaa gartee duma gaa hoggaa inni hin jirres salaata qooffii gartee duma hadiisa salaata qooffii rasuulli jiraachuu baatuu sagadaa jettee gartee sagaduun namaa jedhe saniini mafuumni hundeeffama jechuun rasuulli keessatti jiraachuu baatu. Salluu kamaa ra'aytumuun usalli hin jenne umuumni gartee salluu kamaa ra'aytumuun usalliidhaatiin ni deebisaa jira. Salluu kamaa ra'aytumuun usalli akkanaa sagadu gartan sagadaa qooffiidhaa ta'uu kabiraa ta'uu jechuun taane umuumni kun gartee duuba gaa mafuuma kana umuuma santu deebisaa jedhani. Hayya gaabbolee akka jettaniin. فإذا سجدوا. فإذا سجدوا jechuun gareen si wajjin jiru kun yoggaa sujuudan si wajjin jee. فليكونوا. Hoggaa sujuudanii rakaa tokko fixatan jechuudha rakaa tokko hoggaa raawwatanii. فليكونوا deemanii haa ta'anii salaatuma keessatti haa yaa'anii jee. من ورائكم. Min waraa'ikum jechuun dugda duubbee keessan bakka itti kaaduwwiidhaa sanaa dhaqanii jechuudha. Min waraa'ikum jechuun dugda duuba keessan haa ta'ani. Akkam dugda duuba dhaqanii gartee duuba kaaduwwiirra fuula galanii haa ejjani. Wal taate. Walta'ti. Wal taate jechuun haa dhuftuu jee. Xaa'ifatun ukhraa. Xaa'ifatun ukhraa jechuun gareen biroo haa dhuftuu allatii jechuudha mallee kaanat wujaahal aduwwi. Ta duraan gartee wardiyaa fuulduree aduwwiidhaa ejjitee eeydu sun ta biroo sun dhuftee haa sitti hidhattuu jechuudha jebboleessoo. Jamaa imaamaa wajjiirraa gartee namuu qooda sawaabaa harkatuuyi jechuudha. Jamaa imaamaa wajjiirraa qooda namuu haa helu. Gareen takka gartee duba gaammallee si wajjiin rakkaa takka sagaddee qooda imaamaa wajjiin sagaduurraa waa heltee mire. Salaatuma kana keessa gartee duba gaa fuulduree aduwwii haa yaatu. Dhayxee haa dhaabbattu jechuudha. Waltaati xaa'ifatun ukhraa jechuun tun tachi dhaabbattu sun fuulduree aduwwiidhaa duraan dhaabbattu sun dhuftee haa. Lam yusalluu. Lam yusalluu jechuun rakaata duraa kasi wajjiin hin salaatin sun haa dhufanii jee. Falyusalluu. Falyusalluu jechuun rakaata tokkichaa hafe duuba gaa haa salaatanii jee. Ma'aka. Ma'aka si wajjiin haa salaatanii jechuudha mallee qooda salaatu jamaa imaamaa wajjiin. Haa duuba gaa isaanii harkatanii jee. Walyaa'khudhuu hizrahum. Walyaa'khudhuu jechuun yeroo salaatan sanaa fudhatanii. Hizrahum. Hizrahum jechuun gaachana isaanii haa fudhatanii jee. Wa aslihatahum. Waraana isaaniitiis fudhatanii akkuma duuba gaa lolaaf jaajanitti akkasumatti haa salaatanii jee. Wadda alladhiina Akka kafaruu. naannaan dhugaan agartee akkasitti haa salaatanii jechuudha. Amma gaa ormi reefuchi kuta sun hadiisaan bayyane. Ormi reefu gartee fuulduree aduwwiidhaa dhaquudhaa achi kuta sun eessa deebi'ee guuttata fuulduree aduwwii guuttachuun hin taatu. Aduwwiin si salaata shaakalu garraan kanaas gartee duba gaa sitti dhuftee lafa si qabe. Maali malee asuma deebi'eet gareen tun asitti rakaataa hoggaa rasuulaa wajjin tokko sagadde. Rasuulli hoggaaniif gartee duba gaa gattaa'e kana gattaa'ee salaammate. Lafaa kaaniiti gartee duba gaa namuu rakaa tokkichaa guuttatee salaatarraa bahee meeshaa isaa fudhate achi dhaqa jechuudha. Fuulduree aduwwii san dhaqa. Akkasitti ormi sunis asitti deebi'anii rakaata tokkichaa asitti fixatanii salaammatanii hundaanuu gartee duba gaa fuulduree aduwwii dacha. Dhumaa haasawanii kana. Yoo dirqamni dubbiin dirqamaa dhufte malee salaata keessa jiran. Yoo dhufte immoo dubbiin dirqamaa dhuftee aduwwiin faan irratti deemtu taate hogguu san gartee deeminuma fixatan. Fa'in khiftum farijaalan oo rukbaanan je. Yoo sodaattanii dubbiin jabaatte miilumaan deemaa sagadaa jechuudha. Miilaan deemaa ruku'aa fi akeekaa sujuudaa fi akeekaa akkasii fixadhaa jechuudha. Haaya kanaan kunoo keeyfiyaa salaata qofiirraa takka jechuudha. Wadda jechuun bar wanni niin akkana jiru bakka meeshaa keessan fudhadhaa wanni niin jiru wadda jechuun ni gaabba jee. Alladhiina kafaruu. Warreen kabran kaxilaata keessanii duuba gaa ni gaabban jee. Law Law taghfuluuna. taghfuluuna jechuun an taghfuluuna jechuun dhugaadha isin dagachuudha gaabban jee. An aslihatikum. Looyin duuba gaa bada waddaatii gartee duuba gaa isii hulooyii masdariyyaa jedhaniini maanumaanii masdariyyaa taati maanaa aniidhaa taate jechuudha. Bada waddaatii gartee duuba gaa looyin dhufnaan maanumaanii masdariyyaa taati yogguma hundaa warreen habiibidha qaayidaan akka. Law taghfuluuna jechuun an taghfuluuna. Isin duuba gaa ammallee dagatuuna duuba gaa ammallee gaabban jebboleessuma naannoo hidhaa jaamu kana. Tunii sanirraa takka jechuudha looyii masdariyyaa jedhanii. تمني وتقليد وعرض ومصدر وتعليق ماد ثم مستقبل بدا كان جنة اعتكاف الفاقر جنة تمني وتقليد وعرض ومصدر معنى لو إداتبه تمني وتقليد وعرض ومصدر وتعليق ماد ثم مستقبل بدا كان جنة قاقا فقدا كينيا يقولون An aslihatikum. أنا أصلي لو تغفلون يجون أن تغفلون لو يمصدر يجين قبرين سنة إن قافتين كذا لو يمصدر يا جتان قامنا لو إذا جهان بيتو يتتين ما كذين ما أنتوني لو يمصدر يا سني جتان تبادو أداتي نفتون قافتين هندنو لو تغفلون يجون أن تغفلون يجون زندقتون أفقابا An aslihatikum. An aslihaatikum jechuun waraana keessan irraa sababaa salaataatiif jecha isin dagatuudhaaf gaabban jee. Wa Salaataa amti'atikum. bakka hidhattanii isin meeshaa hiikkattanii lama kaa'atan. Wa amti'atikum jechuun ammallee gaachana keessan irraa. Akka isin duuba ka ammallee isin dagatuudhaaf gaabban jee. Fayamiiluuna alaykum. Fayamiiluuna jechuun shir jechuudhaaf gaabban jee. Alaykum. Alaykum jechuun isinirra shir jechuudhaaf gaabban jee. Meylatan Meylatan waahidatan. waahidatan jechuun shirii takka isinirra shir jechuudhaaf gaabban shir jaanii lafatti isin qabuu jechuudha. Shir jechu shirii takka isinirra shir jechuudhaaf gaabbaniitii duuba gaammallee. Kanaaf meeshaa keessan fudhadhaa isiniin jaa jebboleessoo. Walaa junaaha alaykum. Naa walaa junaaha alaykum ammoo dilii waa isin irratti hin jirtu jee. In kaana bikum. Akkanaan naan dhugaadha eenyurraa baasuudhaa deema wal ya'khuduu hizrahum wa aslihatahum jechuu saniga amriin akkana jee ajajee mire fudhadhaa jee. Walaa junaaha alaykum ammoo dilii waa isin irratti hin jiru. In kaana bikum. In kaana jechuun agartee mallee kanaan naan dhugaana fi akkana in kaana bikum jechuun yoo isinitti tahe jee. Azan. Adan cinqiin min maxarin. Min maxarin. Roobarraa ta'e yoo isinitti tahe immoo jee. Aw kuntum Aw kuntum mardaa. mardaa jechuun yookaan yoo dhukkubsatoo taatan waa diliin isin irratti hin jiru maal keessatti? An tada'uu. Fi an tada'uu isin lafa kaayuu keessatti dilii waa isin irratti hin jiru jee. Aslihatakum. Aslihatakum jechuun dhugaadha meeshaa keessan firraa lafa kaayuu keessatti dilii waa isin irratti hin jiru immoo jee. Wa khuzuu Yoo cinqii hijrakum. qabaattanii meeshaa wajjin gartee duba gaaruun isiniif jiisee ammallee yookaan dhukkubsatoo taatanii meeshuma kanaa ba'achuu yoo dadhabdan amrii san keessan seentanii keessaa baatanii beekan. Ayya. Wakhuzuu hizrahum. Wakhuzuu Wakhuzuu jechuun hizrakum. ammoo isin fudhadhaa jechuudha hogguma hundaa'uu fudhadhaa hizrakum. Meeshaa keessan fudhadhaa gaachanaa fi waraanan dagatinaa jee. Inna Allaha. Inna Allaha jechuun bar Rabbiin jee sababaa jechuu bar sababaa hin dhiisinaa jechuudha kanuma qadarri jiru ammoo gartee duba. Inna Allaha bar Rabbiin jee. A'adda lilkaafiriina. Qopheessa lilkaafiriina jechuun warreen kabre hundaaf qopheesse jee. Azaaban muhiinaa. Azaaba xinni xiqqeessaa ta'e duuba gaammallee qopheesseef jebboreessu. Azaaba isaan xiqqeessaa ta'e kan darajaa keessatti hin harkanne san qopheesseef jee. فإذا قضيتم الصلاة. Kannaan dhugaan agartee duuba gaammallee maal jettan hayyee haye maal jettan. فإذا قضيتم الصلاة. Akkanaan naan dhugaan agartee duuba gaammallee فإذا قضيتم الصلاة. Akkannaan salaata duuba gaayoggaaniif duuba raawwattan jee. فاذكروا الله. Hogguu salaata fixattan jechuudha. واذكروا الله jechuun Rabbi zakkaraa jee. قياما. Qiyaaman dhaabbatoo haala taataniin jechuudha dhaabbatoo haala taataniin Rabbi zakkaraa jee. وقعودا. Waquudan jechuun taa'oo haala taataniin zikrii Rabbii heddummeessaa jee. وعلى جنوبكم. Cinaacha keessan irra ciisoo haala taataniinis duuba gaa zikrii heddummeessaa jechuudha. Maaliif zikriin kun gartee duuba gaa qalbii aduwwiidhaa keessa sodaa darbeeti. Qalbii kee gartee duuba gaa ammallee ziggodha jechuudha abboleeyyu. Gara Rabbiitti chise harkisa Rabbi si jaalachiisa. Du'an sodaattu jechuudha hoggaasan. Kanaafuu duuba gaa dawaa kanaa salaata hoggaa fixattan dawaa kanaa godhachuun irraa fatinaa jebboleeyyu. Dawa heezabee bargattee dawaa gartee sodaadha. Dawaa sodaatee heezabee hin jemma. Hin dhageenye mali. فإذا اطمأننتم. Maal jedha? Qalbii jaraa keessatti soda darba hoggaa dhagan ammoo qalbii mumintoota keessatti xumaaniina darba. Alaa bidikirillaahi tatma'innul quluub jechuu gaabboleessu. Qalbiin gartee alaa galtee bakki takka walitti qabamtee qalbiin tun jaynaa bar. Yoo faffacaate qofa luynummaa qabdi malee yoo waan irra muratte itti haa cilaa'u jetti malee irraa sin deemu. Ayya maal jettan irra muranna. Maal jettan. فإذا اطمأننتم. فإذا اطمأننتم jechuun yoggaa nagaa taatan jechuudha yoggaa nagaa hin qabne kunoo akkasi sagadaa jeeti. فإذا اطمأننتم jechuun yoggaa nagaa taatan ammoo isin من الخوف jechuun sodaarraa yoggaa duuba gaa nagaa taatan jee. فأقيموا أقيموا الصلاة. الصلاة jechuun salaata jee. إن الصلاة. Salaata diriirsaa salaata haffannoo mina guysaadhaa karee fuusan duuba gaammallee hin godhinaa jechuudha. Salaata daddarbaa gartee haffannoo minaa san. Sanduuba gaammallee hin godhinaadhaatii bareechaa salaataa qiimuu jechuun diriirsaa tolchaa salaataa jechuudha. Kanarraa gartee duuba gaa qasriirree fuudhaa qasra sifaa beeyna jedha. Inna salaata. Inna salaata jechuun dhugaa raba salaanni jee. Kaanat. Kaanat jechuun ni taate. Alal mu'miniina. Alal mu'miniina jechuun mu'mintoota irratti jee. Kitaaban. Kitaaban mawquutaa. Kitaaban jechuun waajiba jee. Mawquutaa. Jechuun ammallee yeroo yareeffamaa ta'e kitaaban mawquutan jechuun waajiba yeroo qabu ta'e jechuudha jebboreessoo. Waajiba yeroon deemtuuni ta'e jechuudha yerootu naannawee fidaan jechuudha yeroo deemaan isa. Inni yeroo tana keessa waajiba ta'eem yeroon tun deemtee sirra dhufu. Haya waajiba yeroo duuba gaammallee yeroo qabu ta'e jechuudha jebboreessoo. Walaa tahinuu. Walaa tahinuu jechuun hin laafinaa jechuudha duwwii barbaaduurraa laafinaa jee. Ibtiqaa ilqawmi. Ibtiqaa ilqawmi jechuun barbaada aduwwiidhaa keessatti hin laafinaa jechuudha gartee. Mana galtanii yoo teessa yoo manatti isin dhufte rakkoodha barbaada aduwwiidha. Barbaada aduwwiidhaa keessatti hin laafinaa jee. In takuunuu. In takuunuu jechuun yoo taatan isin jee. Ta'lamuuna. Ta'lamuuna jechuun kalaalatta yoo taatan namni jajjabaan isin irraa dhumuudhaa yookaan garteetu yookaan madoon isin keessa heddummaatuudhaan kalaalattan yoo taatan ammoo jee. Fa'innahum. Fa'innahum isaanii namumaatii fa'innahum isaaniis jee. Ya'lamuuna. Numa laalatanii kamaa Kamaa ta'lamuuna. Laalatanii numa laalataniiti namuma isaanii sadiidaa miti dhaga'aa miti. Duuba gaa ammallee gaa naannoo gaadha ammallee gaa hin laafinaa jee. Watarjuuna. Watarjuuna inuu isin ni kajeeltanii jee. Min Allaahi. Min Allaahi jechuun ji'a rabbiitiin ni kajeeltanii. Maa laa Waan yarjuuna. isaan hin kajeelle kajeeltan ka jiru nasriina kajeelaa kan malle ka du'e immoo shahiidummaadha. Shahiidummaadha kajeelaati waan isaan hin qabne qabdaniiti kamin laaftan jee. وكان الله. وكان الله jechuun rabbiin ta'e. عليما. عليما jechuun waa cufaa beekaa ta'e jee. حكيما. Jechuun ogeessa ta'e jechuudha akkaataatti qattee duba gaammallee waa namaa himuun beekaa jechuudha gaa. إنا أنزلنا. Itti gaabbolee nu gaafa dura achuma dhaabne. الله سبحانه وتعالى أعلم.